Tole egaa, daawwattoota qophii keenyaa, baga nagaan dhuftan isiniin jecha. Kun Addunyaa Showdha. Qophii keenya Addunyaa Show irratti egaa yeroo baay'ee keessummoota garaagaraa qabannee dhufuudhaan beekamna. Har'a immoo egaa weellistuu Sintaayyoo qabanneetii isinii dhiyaanna. Gizee baay'ee sirba Obomboleetti jedhamuun beekamti. Weellistuu Sintaayyoon isin biraan gaa. Weellistuu Sintaayyoo. Hayyee, weellistuu Sintaayyoo teenya, baga nagaan nu dhufte. Baga nagaan na eede. Hayyee egaa. Tolee, maqaa keetii fi hojii kee akkasumas eessatti akka argamtu mee fuula miidiyaatiin warra baay'ee si jaallatan kanaaf waan tokko tokko nuu jetta. Hayyee, jalqaba duraa sagantaa keessan kanarratti naaf keessaniif galatoomaa jecha. Yaa, akkuma dura dhoofte, maqaan koo weellistuu Sintaayyoo Aschaaloon jedhama. Kanan hojjedhuuf kanan jiraadhu magaalaa Roobeedha. Aartiin anaaf jechuun akkamitti akka ibsu hin beeku. Aartiin anaaf ibsituu aadaa jechuun ibsituu eenyummaa kootiiti. Yaa'u, aartiin yeroo baay'ee gara hedduun ibsama waan ta'eef, anaaf aartiin akkuma jiruu kootti jedhee yaada akka kootitti jechuudha. Baay'ee gaariidha egaa, weellistuun teenya Sintaayyoon aartiin kallattii hedduu kootiin anaaf jireenya jechaatii jirti. Eeyyeni, dhuguma aartiin nama kamiif iyyuu kallattii jireenya isaatii, wiirtuu jireenyaati waan ta'eef, egaa mucaan kun gizee baay'ee sirboota gara garaatiin beekamti. Sirboota mataa ishees hedduu isaadha egaa kan isheen hojjettee toora YouTube irraa qabdu. Ammas immoo sirba haaraa tokko kan naannoo Shawaa harkaa qabdi, yeroo dhiyootti isin bira gahaa jenneetiidha kan nuti abdannu. Mee akka jalqabaatitti afaan duwwaa isin gaggeessinuti, mee sirbi tokko sirbi ati nuuf dhiyeessutu jira. Jechuun akkuma inni dura jedhe, nama baay'een ilaalaa guddadhe waan ta'eef, anaaf fakkeenyaaf warra yeroo ammaarra jiran irratti anaaf fakkeenyi koo Margituudha. Fakkeenyi koo jechuudha. Jechuun baay'een ishii dinqisiifadha, baay'een ishii jaaladha. Akkasumas artistoonni hedduun jiru waan ta'eef, yeroo baay'ee sirba ishii kanan yaala waan ta'eef, sirboota ishii hagaarraa sirboota lamaan nan hojjedha stage irratti jechuudha. Isa keessa Obomboleettii isiniifan sirbaa jechuudha. Yaa'u, akka ishiitti illee bareechisuu baadhu. Haga tokko. Rakkoon qabu. Ayyee. Jaalatamuu malee jaaladhe aan hin beeku kanaan dura. Dhibee nama jaalatee amma reefu yoonan argaa jira. Jaalatamuu dideen jaaladhee kunoonuman karaara. Egaa gaanii darbu qaqqabeen argaa jira waa mara. Naa na hina na hina arifadhu maaloo, yabaa jigaa kiyya bareeda akka ishee tabirraa. Naa na hina arifadhu maaloo, sitti na maraachee qabaan na dadhabeera sirraa. Naa na hina arifadhu maaloo, yabaa jigaa kiyya bareeda akka ishee tabirraa. Naa na hina arifadhu maaloo, sitti na maraachee qabaan na dadhabeera sirraa. Yakka koo sitta jameera, jaalala keetiin sitti maraadhe, badii qabaan na dadhabeera sirraa. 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 Kanaala koo kana argeera jameera jinna laala. Ansi safuu jedhe, yaa safuu si safuu humna jaalala. Ajaja isaa jalan jira, jaalala isaatiin na hiite. Obomboleetti miliqee baqachuufis ulfaate. Oh, obomboleetti, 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 daran ulfaataa humni isaa akka qilleensa garmameetti. Oh, obomboleetti, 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 natti moggaasisi maqaan ani hin qabne akka dhabeetti. Oh, obomboleetti, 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 nagachisiiseera safuu durba dumbishtana baheetti. Oh, obomboleetti, obomboleetti.